Waa dhageessanii moo hin dhageenye? Waa dhageessan moo hin dhageenye? Miidiyaa addunyaarra naanna'ee kan maqaa shamarranii balleessu uffata shamarranii uffatee itti dabalataan keessa darbee nama udaan nyaatu, nama gogaa uffatu, nama jiraa of awwaalu, nama nan jira jedhee deemu. Waa dhageessanii. Egaa shamaa harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattootaa hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafarra isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafan jirutti Waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa guyyaa har'aa kana jechuudha wanta miidiyaa hawaasaa hunda gammachiise baay'een isaaniitti gammadaniiru. Baay'izawwan miidhama namaatitti namni gammadu. Namummaa namaa namni tokko haa miidhamu jedhee namni gammadu. Garuu hojiin nama sanii maal akka ta'e wanti namni sun godhu maal akka ta'e gaafa argitu nama san osoo hin taane gocha isaa san irraa jibbitee waa baay'ee irraa jibbuu kan dandeessu. Akkasumas immoo namni kun nama akkamiiti jettee nama san sirritti maa balleechaa kana hojjeta jettee itti xiinxaltee gaafa yaaddu maaliif akka balleeche gaafa argitu nama tokko badii isaatirraa akka deebi'u sirreechuun dirqamachuudha. Waa argitanii kan siniin jedhe miliyoon dirribaa jechuun baay'ee hojiin isaa fokkataa, jechi isaa fokkataa, haalli isaa fokkataa, akkasumas immoo wanti inni godhu hundi fiimesiin ta'a beekamtiin argadha jedhee wantoota garaagaraa raawwachaa ture. Isaanillee ishii jennee bira dabarre. Yeroo darbes amantaa arrabsaa ture. Har'as amantaa arrabse. Har'a garuu qabame seera jala oolee jira. Harka seeraa jala galee jira jechuudha. Hundi keessanuu viidiyoo kana sheer godhaatii. Namoonni viidiyoo hojjenna jedhanii wantoota garaagaraatiin daangaa darbanii keessattuu karaa amantaatiin jechuudha. Amantaa fedhe haa ta'u. Abbaan amantaan kun naa ta'a jedhee erga itti amanee namni amantaa tuqu, namni amantaa arrabsu seeraan ala jechuudha. Ni galamti seeraan ala. Nama badaa tokko yookaan nama hojii hin taane hojjetu tokko yeroo kamuu taanaan deeggaruuf yookaan wajjin ta'uuf hin yaalina. Namoonni yoo kana miliyoon dirribaa faana dhaabbattanii isaa dubbattanis hin dhabamtan. Ani akka kootitti garuu namummaa isaa jibbuu hin danda'u. Namni nama tokko jibbuu hin danda'u. Garuu hojii nama sanii, gocha nama sanii, haala nama sanii sirriitti jibbuu dandeecha jechuudha. Ni galee namni nama ta'ee hin jibbamu nama kamiyyuu kan uumu Waaqayyoodha. Garuu immoo hojii nama sanii immoo gaafa argitu namni sun maal ta'a si jibbisiisa jechuudha. Egaa kana fakkaata hordoftoota keenya. Asumarraan illee kanaan dura mucaan kun amantaa beenxee yoo tokko jedhee arraba amantaa jammaru amantaa beenxee arrabsee jechoota garaagaraa jedhe jechuudha. Isas mooyyuu haa ta'u jedhanii bira darban. Deebii amantaa kiristaanaa arrabse. Amantaa kiristaanaa yeroo arrabsu kana immoo qabuuf taanaan ni bade. Niisan. Amma immoo deebii amantaa musliimaa arrabse. Arrabsinaan immoo uummanni hundumtuu itti duule. Maaliif jennaan mucaan kun keessa darbee homtuu homaa nan godhu homtuu waa nan godhu jedhee yaadee jechuudha. Siruma jechuudha. Tuffii keessa darbee hojiin isaa baay'ee salphoodha jechuudha. Kanaafuu qaamni seeraa mucaa kana qabee seeratti dhiyeessuu qofa osoo hin taane adabbii isa ga'u. Adabbii adabamuu qabu jechuudha bakka. Maaliif jennaan gochi inni hojjechaa ture fakkeenyaaf uffata shamarranii kan akka paantii, kan akka xushmaazhaa uffatee qullaa deemaa ture. Shamarran kamtu akkasitti deemaa qullaa akkasii deema. Uffata shamarranii salphisee shamarran jechuun kabajaadha. Shamarran jechuun haadha mootummaati, haadha dhiiraati, haadha gootaati, haadha waa hundaati jechuudha. Inni garuu isaan san xiqqeessu jecha wanta baay'ee hojjechaa ture. Namoonni miliyoon dirribaa beektan jechuudha. Hojiin isaa hojii baay'ee fokkataa ture jechuudha. Akkasumas immoo udaan namaa fuudhee nama nyaatedha. Nama dhoqqee nyaatedha. Nama gogaa loonii uffatedha. Nama du'aatti immoo nan du'a jedhee mormaa ol hambisee dukaa gadi guutumatti of awwaaledha. Walumaa galatti gochoonni inni raawwachaa ture jechuudha. Wanta baay'ee hagana hin jedhamne jechuudha.
Kana hundammoo meediyaa irratti dan beekame ilmi namaa bara hojii gaarii tokko hojjetee waan irraa bareedu tokko hojjetee guddachuu danda'a jechuudha. Garuu inni kana dhiisetti wanta safuu cabse wanta hawaasa biratti bushaa'u akkasumas wanta fudhatama hin qabne hunda hojjechaa ture. Wanta hawwalii keenya cabsu amma gizee haala dubartootaa ta'ee wanta safuu cabse gaafa hojjetu san haadha isaa obboleettii isaa waa hunda isaa cabsaa ture jechuudha namni hubate. Isas haa ta'u jedhamee bira darbame dhufee daangaa darbee jedhee gara amantiitti ce'e jechuudha namni kun. Kana jechuun immoo likkii darbee jechuudha humnaa ol bakka hojiin isaa daangaa darbee humnaa ol dhufee hojiin isaa baay'ee hojii fokkataa fi hojii jibbisiisaa ta'aa dhufe jechuudha. Kun immoo sirriidha jettanii tireesin kan fudhattan. Ana immoo akka waleetti jechuudha wanti kun dogongora guddaa akka ta'edha. Ana biratti kan mul'atu sababiin isaa namni tokko gaafa daangaa darbaa dhufe ka baay'ee fokkataa waan ta'eef. Egaa obboleewwan keenya jechuudha mucaa kana qabdanii warroonni seeratti dhiyeessitan dhugumatti isin goota isin hayyoota maaliif jennaan wallaalaa tokko sirreechuuf dirqama karaa itti sirreessan karaa itti leenjisan fiduu qabu. Qotiyyoo tokko yookaan immoo mirgoo tokko gaafa leenjisan bar qotiyyoo sun yoo leenjuu baate qotiyyoo jabaatti xamadanii qotiyyoo sirriitti leenjisuu danda'utti xamadanii leenjisuu miti akkasumas farda garmaama yoo barsiisan yoo leenjisan nama cimaatu farda san garmaamsisee yookaan immoo leenjisa jechuudha. Mucaa kanas jechuudha haala salphaatti yookaan haala xiqqaatti fudhattanii haala xiqqaatti isa gadhiisuu osoo hin taane sirriitti jechuudha innuyyuu ofii isaatiifuu jechuudha ganaa reefu akka nama dhalateeti jechuudha. Sababiin isaa wallaaladhaa gadiiti daa'ima xiqqishuutu isarra waa baay'ee beeka waan ta'eef dargaggoodhaati adabaati leenjisaati sammuu isaa kana yoo kan leenji'u ta'e leenjistan malee gadi hin dhiisinaa. Adabbii aganaa fudhatee akkana jedhe jettanii gadi dhiifamuu hin qabu jechuudha namni kun. Sirriitti adabbii gahaa in ta'aaf yookaan immoo ni fudhatamaaf kan jedhu tokko argachuu qaba malee qaama seeraa harka ga'ee gad dhiifamuu hin qabu jechuudha. Wanti inni hojjete kun yakki inni hojjete kun yakka xiqqaa miti yakka guddaadha. Keessa darbanii namni gara amantaatti darbee amantaa rabsu tokko namni kamuu taanaan baay'ee dogongoraadha jechuudha. Ni galee miti. Kanaaf inni kun karaa sirriirra hin jiru. Wanti inni hojjetu sirrii miti. Wanti inni godhu sirrii miti. Karaan inni deemu sirrii miti waan ta'eef isa sirreessaa, isa qajeelchaa, leenjisaati, garafaati, gadi dhiisaa malee achiin geechanii akka isa gadi dhiisa. Gootonni mucaa kan qaama seeratti dhiyeessitan jechuudha. Ni galee miti. Yoo achi ga'ee kan gad dhiifamu ta'e immoo borummoo hojii isaa kanatti waan deebi'uu danda'uuf omaanan godhan jechuu waan danda'uuf sirriitti leenjifamee qixaatii isa ga'u adabbii hin ta'aaf jedhame fudhatee achii gadi ba'uu qabaa jechuudha. Egaa kana fakkaataa turtiin wajjin gootaniif ulfaadhaa galatoomaa isiniin jennaa hanga viidiyoo biraatiin walitti deemti turtii gaarii isiniif haa ta'u.